Yaaddoo hedduu tokko gara Am- jiru. Laakiin dhaggeeffadhus. ani akka intala manaa Laa, kana muudaan ilma Oromoo kan biraatis jaalachuu teesse amma sanis ajjeesisuu teesse. Ani moo. Sanillee Eh. miisise. Leesh maal ani baalagee Laa. ani kabajee Laa. hojii tokko naan hin jiine ani kabaje. Gurbaa sana akkam takka Kabajee, tumsiifte? jechuudha Akkam kan takka araba tumsiifte? Nan xureessa. Araba jala dhaabbachuu hin Tamam. danda'u. Nu galchaa, nu galchuu itti ilaali. Bismillah. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu hordoftootaa fi kabajamtoota yaaddoo sabaa. Fayyaa jirtu, nagaa jirtu isiniin jenna. Jirra nutilleen galata rabbii baga jiraattan walumaanuu baga jiraanne Alhamdulillah baga rabbi nagaa isin godhe, nagaa nu godhe. Piraankii takka hayaat irra dalaguu deemna. Maal jennee irra dalaguu deemna? Akkuma dhageessi. Hayaat irraan tana akka nama isiin duraan waan biraa keessa turtee waan biraa keessa hogguu isiin jennu viidiyoo irrattuu ni gartanii akkas gooneet irra dalaguu deemna saniifuu piraankiin tun maal akka fakkaattu nu waliin daawwadhaan afeerraa teenya yaaddoon piraankii kanaa malee hin fidu gaafa boodaa wal loluun keenya bakka qabu. Nu faana tura. Yereetii yaambaan daadarkee isiin dhuguma naayi. Yalla baarkee haa nu galchi. Maali? Biraa nu baasa kaafee. Nu galchi. Eewa. Laa ishin bultu. Laa bulu. Illaa buli akka. Laa walaa jira. Nin dawwala gandatti buli. Nama keetti himnu. Hala naatti dawwala ka. Naaf ni mul'ata. Naatti dawwala taa'e. Itti himna haa maal jira. Naaf dawwala. Ittiin muu waattus maali? Akka uumaan ta'e mirga si qabdu nutis mirga si qabna. Buli. Ittiin dawwala. Kalaas maali? Eh. As haasaniin galaba ni sodaadha maleedha. Yalla. Ah. Warree fugaa hin dhaabbatee. Wallah. Eh? Amma gaafa. Hin gaafanne na galcheetti himaa nama torbee kan guutuu waliin galu. Dhaabu dhaabu mee wayii yaadaddee na galchee naani. Annaa isiin torbaan lama sadii wal garraa bara. Hoon meeqa taa'e? Aboo gattaa'e ammaan si hima. Dubbiin dubbii karaa waliin deemanii hima. Makiinaan gara siin galchaa'u. Yoo dubbii sana asii si gaafadhee dhugaa fi kijiba addaa himte malee. Taa'i mee taa'i. Gattaa'e si siin hima. Waan isiin beektu. Yaaddoon irrallee beeka bichuu. Wal dubbiseenii isii na caalaatiitu beekaa beeka. Geelee isii akka taatees hiriyaa isii akka taatees. Intalli hiriyaa isiitii hojii wal nan garsiiftu wayita. Akka nama isii dhiisee sanii kutuu seeti. Akkuma fiitiif nama ta'an namni. Dhugaati wanni san. Waldhabbiin abbaa mana keetiif isiittuu jalqaba maalirraa qaba? Beektu Kariimaan beektu? Isiitiitu gara WhatsAppiitiin dhuftee na dubbiste. Hayaat sun hedduu takka nama badaadha. Jaarsa isii gaafa ijoollummaadhaa fuudhe irratti deemtee dhiira biraa barbaaddi. Gurbaan sun dhiira nama ilma Oromooti. Abdii biyyaati nama wilii sadarkaa mootummaatti ol ba'uudhaaf taa'u gurbaan sun akka irraa dhaabbatu jetteeti wajjin nutti himte. Abdii biyyaati haa inni abdii biyyaati. Awwaliin bakka biyyi bulchu ta'a. Eegaa wilii mootummaa Biyyi ta'a. maali? Dhaqee dorgomuu hin danda'u. Akkas Nama baratee akka bakka taa'u gurbaa jira. saniif nama waliin hin finne takkaa'uu si ajjeesee akka inni harkaa dhiigaan ta'an Hin ajjeesu waan akka inni mana hidhaan ta'an Jechaa maaltu beeka? akkas jedha. Taajuu shurrubbee irrattuu nu gahaadha. Waan akkasiitiin dhufnaan alaalumatti dhaabbachuu malee. Ani jaarsa kiyya kam akkam isaa akkam akkam. Jaarsa kee jechuun abbaa manaa keetii kan dabaatan san hayaat nama irratti ooffatteeti inni nama harka harka dhiigaan godhu jee biyya namaatiin jira ifin ajjeessu jee asumatti ijoollee wajjin asitti dhiisee kee biraa deemee jira. Kariimaatu akkas jedha miyyoo kariimaa hiriyaa ta'e sana. Abbaa dhiira kamiin nama dhiira hojii haasawuu fakkaata muka Ani gaaratti fakkaate. Nama dhiira hojii deemuu fakkaata. Anatti fakkaate egaa baarmee maal jettee? Duuba baar maaltu isa naqama dhimma kana keessa? Laa irraa dhaabbachuun qabaan harka akkas hin ta'u inni biyya namaatiin jira asitti du'uu hin fedhu. Dubbiin Nama dhalaa ajjeesuu kun hin beekta. fedhu. Dubbiin akkanaa tun hedduu beekaa beete wallaalaa gooti. Amma taajuu shurrubbee fakkeenya yoo fakkeenya godhe. Egaa kaasaniif hin jaabarani. Ilma Oromoo beekaadha. Wallisaa sabaati. Wallisaa sabaa jechuun nama rakkoon uummataa isa keessaanii qabdu. Nama akkasii tureeti lubbuu nama takkaatiin intala takkaa jecha har'a hidhaa jira ilmaan isaa bira. Maaliif wanni kana beekaa fedhee gowwaa gooti maraataa gooti ana immoo odoo bakka san hin geenye. Waan akkasii harkaa lafa jalatti miiluma kiyya irraa deeffachuu waan biraa ta'e. Irra wayya. Wallahi ani Anis osoo akkasuma ani jedhee osoo baharin heerumun dura waan meeqaan arke. Waamee kan dargoo jiru ammallee inshallah rabbi waamee kan naa dhageessu. Anillee akkasuma jeetii Ati yaadu kuma baara namni waan fedhu sitti masirratti nyaama. Awwahin namni natti himee amanee amma Kuma baara nama dhiiroo deemu fakkaata bara. Bara hin jenne, ani hin jenne. Fuullu bakka harakaata keetii fi istaayila keetii. Amma fakkeenyaaf hayaati yoo nama jarjaru taate hayaa yoo nama jarjaru taate na wajji deemu jirta waa meeqa laga meeqa waliin laaqan nama. Garuu hangaafas akka ati itti taate ogummaa naa himan niin ajaa'ibeefiifu. Namittiin amma intalti imma kophaa jirti. Anuu akka kiyyatti akka Ta dhiiraa waliin hin jirre. Ta baatii meeqanaa fi isiin laayifii jaalala nagayaan karaa nagayaatiin gaggeessu jiru. Ta guyyaa tokko dogoggorri tokko nu iddoon dhufin. Ta guyyaa tokko dogoggora fuula isii irratti hin argin. Gaafas maal taatee waan juutu nattuu dhageenye. Micoon ammoo ragaa gayaa ergitee jirti. Amma ergitee hin dhageessa. Na na agarsiisa. Ragaa gayaa. Abuun sun akka intala manaa ta'e namni hundaan na beekaani. Tamaam intala shaaraa hin taane, baalagee hin taane, shallee hin taane, kanaaf kana hojii gabbee gadi dhaqee hojii qabee yookaan hojii gaabbinaa seenu. Tamaam. Dhala akkanaa yoo yeroo maraa Dhala akka ta'e osoo tokko hin akka Dhala akka ta'e kana ammas Haasa waan ta'e. Anamma baarduurra baar nama ajjeesurra laal. Lafa keessa baar. Baarduurra Jechuun nama isaa ajjeesurra asummaan uumee waan kanarra maal naan Lafa jedhe. keessa baar. irraa Amma dhaabbadhu si beela hiriyaan takka. Uffatti irraa dhaabbadhu si Hiriyaan takka. Qoy meesii Waa garsa. walirraa laalti. Taaju shurrubbee malee mucaa tokkotu hin fannise jaartii ajjeese. Mucaa kana laa. Halla. Deengadde fajjeese ma. Isii ajjeeseeti ibillee ajjeese. Mee. Akka intalti sun nuun jettetti ati nama akkasiiti. Ammoo ani. Sana lafa jettee nama murteessa yaaddu. Ambara nama kana egaa biyya teenya seenee fi as tutti isaa wajjin jiraatu jira miti. Ilma Baharuu Oromooti. agartee baharuu ati akkasii akkasii naan jiru hin Ati filadhu danda'u. gaafa. Alaa sii miti. Inni ani ifi beeka mush ana qofaa miti. Deemtee sanaa tan yoo hayaat akkam jettee nama kana dhaabbattee sanaa walakka keessa dhaabbattee hayaat akkam jettee takka takkatti namni gabbeessii maal nama. Abbaan ifuma faarsa. Laa hiriyaa ta'e kariimaa dhaabat. Hiriyaa ta'e kariimaa biyyoo Hayaat. riyaat jirti. Hiriyaan bafa bultii hin taane. Hayaat. Namoonni na beekan akka intala manaa turan. Hayaat. Shaaraa hin taane. Abbaan ifuma faarsaa bara. Ammaan faasa gabbaa gaafa Ani akkasii an akkanaan ta'a namni jiru. Bargaa gabbaa gaafa daas hin jeeban. Hayaata akkamitti namoonni as ni ibsa. Ani amma ifiifuu ni hin jarjara. Laa ati ma. Leesu Waan na jedhu jettisanis Ani yoo wanni waan akkasii kan hin dhaga'u ta'e ni hin Ati jarjara. mani amanta haata akka shallee taate. Shallee taate. Hin ju'an. Hin Kalaas jarjara. ree maduun jarjara maal jettu. Ayaan shoo shallee taate an shallee wanni na laallachiisu hin jirtu. Duuba shallee shallummaa yeroo itti agartee. Duuba amma na himanii akkamiin godhare? Amma na Adduba himan. akkam ta'e fayyadamu na hima. Akkin ta'uu fadhumoo? Amante jechuudha. Baranii fiifuu akkaan ta'u wallaalee yaaddoon gaafachuu jira. Hiriyaa waa walirraa laalti. Leesh gaafata. Leesh gaafata. Kun dhimma kee tamaam ati amantee gurra bantee dhaga'uutu hin jirtu ati. Dhaga'uutu hin jirtu. Murteessa kaayii waati immoo murteessa murteessuuf deemtaa amma. Murteessuuf hin Waan deemu. murteessuu deemtu sun na murteessu natti. Hiree isiillee gama tokkoon qabee hin jira beeka. Amma fakkeenyaaf baar fuudhee beekan kasilaa isii laallachuu fedhulleen jaartii baarii beekan irraa dhaabbatee jira. Haflaa godhuu maaliif hin filadhe ni beektaa? Akka harkaniif baariif isin adda dhaabbatanii. Sana hogguu harkan booda galgala sanii laallachuu danda'a kan yaadaa qabu. Saniifuu waan kanallee dubbadhu an nama biratti dhimmiin itti dhiisee kana kana hin jiru. Dhimma kana dubbadhee hiree siin Ati balleessa. suma akkanaaf godhe yeroo hundaa'u. Ati laal suyii akkanaaf godhe. Wallahi baar Bakka dhiqattetti hin qorafattu. Tamaam. Galatoon. Obboli. Ani jaaladheeti si Adda ifadhu yoo baar dhiiftes Waan ka biraatti wal hidhee bartu. gubbarra Nama laata jeesuun hatti bara. siimeen waan hunda siimeen Nama takka jeesuun bara. bistira gila siimeen hin Anna jiraatu. laacha nama Takka jeesuun bara. dhagahuun ajas hin jenne bara abbaa dhiigaa ta'e hin jenne bara. Tamaam ta'e hin jenne. Laakiin ati dhiirummaa keetis arkeetiin jira. Ayyee. Tamaam Ani dhala beekumsa keetis illee arkeetiin jira. Baga Tamaam. garte galatoomi. Galatoomi. Ati Dhagahi. siyaasa hojii tokko galatoomi. Dhaggeeffadhu. Laakiin ani akka intala manaa Laa nama hunda ilma Oromoo ka biraatis jaalachuu teesse amma sadis ajjeesisuu teesse. Ani Isaanillee Leesh beeksise. maal ani baalagee Laa. ani kabajee hojii tokko naan hin jine ani kabaje. Gurbaa sana akkam takka tumsiifte akkam takka araba tumsiifte araba jala dhaabbachuu ta'e amaara jala dhaabbachuu itti tigira jala Kabaji dhaabbachuu. yaaddoo. Bar michi yoo waan jettu dhagahi dhagahi. As kan na dhageessi. Yaa bowween si himuu irraanfadhe gurbaan bahar jedheen sun hedduu tokko miskiina. Hayaat sun nama badaadha. An dhugaan sitti hima isin hiriyaati yaanaatti beeka. Gurbaa isii kan duraan isii fuudhe. Arabaa fi Tigree fi Amaaraa fi Somaalee osoo gubbatti ooftuuti gurbaan firra iftuuttee jiraatee miti. Itti himi gurbaa san irraa dhaabbadhu. Anaa miti barbaade irratti isin tajaajila. Barfatan amala tiisa tamam ani fin beeka. Akka intala manaa ta'e fin beeka ani tamam ani shallee hin taane baalagee hin taane ani intala manaati. Amma nagaan. Abbaa kan hin beekan sani tamam mush isii miti ta'e Bakka isii isin caaltuu yoo dhufte amma nagaan bakka Amma isin. nagaan. Eeman ni deeman. Amma nagaan akka dhuftetti si galchaa. Naan hin galchin galatoo. Bakka isin. Haflaa kee garuu fiiftaan keessa baallamee. Deem bakka isin. Aflaan gori finqisaasin aflaan maallaqa kee baaftellee finqisaasin horta marte hoo ammoo. Ammaa wee. Amartii fudhuu sirraan fudhu. Ani ani asuma nama sin seenne taasisu. Amartii fudhuu sirraan fudhadhu. Abbaan kun dhuftee ati namni yoo nama jaalate tamaam sirriitti sirriitti nama jaalata sirriitti nama amana laakiin ati amantii An jaalalli xiyya duraanuu tanuma. Galatoome. Akkanumatti hin beeka jaalala. Abam yootu miskiina deebisi deebisi deebisi. Ani safaata wajjin godhin isa Waan baharan. intalti Laa ati maali silaa baara qoy waan akkana maas qoy. Ati mucoo tana maaliif waan akkanaatti? Yaaddoo waan fedhe jechaa samsumaan fuudha. Sindiisu amma tanaaf jecha Hayat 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 hayat. Maal argu jirti? Wallaahi. Kun maali? Hojii yaaddooti gaa. Qabi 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 qabi. Maaliin qaba? Fayyadu ajaa'ibsitu. Qabi Dhaamsi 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 nirraa qabi qabi nurraa qabi.